Yoota lamaan dhufan keessaa dargaggoota 20 hojiitti galchuuf hojjetaa akka jiru manni maree intarpiraayizii maayikroo ofiitti xiqqaa godina Qeellam Wallaggaa beeksise. Daanyee Tafarraa Dabalataa akka taanutti qopheesseera. Dargaggoota hojii dhabeeyyii fi eebbifamtoota dhaabbilee barnoota olaanoo garaagaraa irraa eebbifaman waldaalee intarpiraayizii maayikroo ofiitti xiqqaatti gurmaa'anii liqii fandii fi idileen argataniin gosa hojii adda addaatti bobba'anii hojjechaa jiru. Magaalaa Dambidoollootti dargaggoonni dhaabbata leenjii konkolaachistoota intarpiraayizii maayikroo ofiitti xiqqaa Dassaalenyii fi Dabalaa irratti gurmaa'anii hojjechaa jiran akka himanitti haala mijataa mootummaan nuuf uumee jirutti fayyadamnee hojjechuu keenyaan bu'a qabeessa taanee jirra jedhan. Maallaqa birrii 1,500 waan akkasii ta'u duwwaadha fudhanneesumaan. Waan tokko tokko sirreeffannee hojiitti gallee yeroo jalqabne konkolaataa tokkittiidhaan jalqabne amma abbaa konkolaataa sadii. Waldaaleen tokko tokko immoo gurmaa'anii liqii dhabuun kanneen liqii argatanii hojii keessa galanis bakka oomishaaf gurgurtaa dhabuutiin akkasumas walitti hidhamiinsa gabaa isaanii mijachuu dhabuun milkaa'an jiru jedhu. Xalayaa gara iddoo 8 barreessee ture waajjira godina Imaxaama magaalaarraa ka'ee haga godinaatti iddoo guddaa barbaada. Oomishichi iddoo bal'aa barbaada. Manni maree intarpiraayizii maayikroo ofiitti xiqqaa sadarkaa godinaa raawwii hojii hangammaatti hojjetamee fi karoora hojii ji'a 2 irratti mari'atee jira. Maree kana keessatti liqii yeroon deebisiisuu dhabu, ijaarsa sheedii fi kilaasira hordofanii xumursiisuu dhabu, aanaaleen tokko tokko eebbifamtoota hojii keessa galchuu dhabuu fi intarpiraayizoota sadarkaa jiraniin ceesisuu dhabuun hanqinoota hojii ijoo ta'aniin kanneen irratti bal'inaan mari'atanii jiru. Hanqinoota hojii mul'atan kanneen akka fooyya'aniifis hojii seektara hundaa taasisuun kutannoonni hojjenna jedhan miseensonni mana maree. Godina kana keessa haala mijataa addaa qabaatanii miti irratti dhimmanii hojjechuu irraa kan dhufuudha waan ta'eedhaaf. Inni kun utuu akkasitti hubatamee. Hojii barbaadaa kana kallattii ittiin gurmeessinu uummannee kutannoo itti gallee mana marii aanaa cimsannee hojii kana immoo hojii hoggansa hundaa goone. Dargaggoonni gurmaa'anii hojii keessa hin galle 1,510 akkasumas hojii dhabeeyyii hin gurmaa'in jiran 29,633 bara kana hojiitti galchuuf haal dureen xumuramuu kan himan gaafatamaa bakka bu'aa waajjira carraa hojii uumuu godina Qeellam Wallaggaa obbo Ayyaalew akkumaati. Haalamma mootummaan mijeesses ta'ee nus immoo kan keenya haala naannoo keenya jiru mijeessine dargaggoosa liqeeffate bifa ittiin yeroo gabaabaa keessatti deebisu uumne dargaggoo kana hojiitti gashin.